nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Saba waaqayyoo iddoo garaagaraa kan jirtan biyya lafaarraa afaan inni ittiin dubbadhu afaan koo kana kan dhageessanii nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ani faarfataa Taamiraat Tazarraan jedhama. Akkuma isin beektan obboleessi kun faarfataa Taamiraat Tazarraa jedhama. Dhugaadhumatti mucaa xiqqummaa isaarraa ka'ee umurii ijoollummaatti tajaajila mana waaqayyoo eegalee fi sagantaalee gurguddaa kiruseedii gurguddaarra deemee nama tajaajilaa turedha. Oromiyaa keessatti akkasumas immoo biyyoota Afrikaa garaagaraa deemuudhaan nama kennaa qabu kanaan tajaajilaa saba kana eebbisaa turedha. Laafamtuun jirratti misiraachoo haaraa sirraa yoon dhaga'u Allafa nagaase jecha kana jettee nagaasiif haa ta'u. Egaa yeroo dhiyoo asitti obboleessi kun haala hin taane keessa akka jiruu fi baakii godhee tajaajila isaa akka dhaabee fi waaqeffannaa dhiisee haalota garaagaraan akka miidhamee jiru miidiyaa isaa irratti yeroo garaagaraa dubbataa jira. Akkasumas immoo dabalataan harmeen isaa dhukkuba kaanseriitiin qabamtee baay'ee akka dhiphachaa jiruu fi haala hin taane keessa akka jiru waa'ee harmee isaatis akka yaaddoo keessa jiru dubbachaa jira. Egaa mucaan kun dhugaadhumatti tajaajilaa waldaa kiristaanaati. Waldaa kiristaanaatiif nama bu'aa buusaa turee fi nama immoo haala gaariidhaan tajaajilaa turedha. Yeroo gabaabaaf haala hin taane keessaa seenuyyuu malee nama tajaajila mana waaqayyoo keessatti tajaajila gaarii fi ija gaarii buusaa ture waanta ta'eef obboleessi kun haala keessa jiru kana keessaa akka ba'u waan dandeenyuun hadeeggarruu akkasumas immoo harmee isaa dhukkuba kaanseriin qabamanii dhukkubsachaa jiran bira dhaabbannuu yaalii isaaniif kan ta'u waan isaan barbaachisuun hadeeggarruun dhaamsa keenyadha. Akkasumas immoo obboleessi kun yeroo dhiyootti faarfannaa isaa albeema lakkoofsa 3ffaa tiraakii 18 qabu hojjechaa akka jiruu fi fidaa akka jirus qoodee jira. Kanaaf namoonni hundumtuu waan dandeenyuun haa kadhannuu fi darbee immoo qarshiidhaan illee bira dhaabbannee hojii waaqayyoo akka inni hojjetuuf gara mana waaqayyootti isaa jajjabeessinuun dhaamsa keenyadha. Sababiin isaa obboleessi kun wallaalees haa ta'uu beekaa karaa garaagaraa qorumsisitti baay'atee waan kaleessa gochaa ture hojii mana waaqayyoo keessaa ba'ee gara biyya lafaatti deebi'uu danda'a. Nuti immoo akka inni deebi'ee gara mana waaqayyootti dhufuuf tumsaa goonuufiin dhaamsa keenyadha. Waaqayyo sinaa eebbisuu eebbifamaa. Laafamtuun jirratti misiraachoo haaraa sirraa yoon dhaga'u Allafa nagaase